Kufa kaas kun meeqa kufa kaas? Jaartiif hin galcha. Sa'edaan kanaan na sossobdi halkan. 2000 jaaba hulatti ishiin 2000 mi? Sanarra qaalii gaafadhu. Hay. Eh? 150. 150 hin ta'u? Jee jeetiin jaartii butaantii bita. Isiin na fuudhe moo anaa isii fuudhe? Kophee 4000 tana harkuu keetitti maal si dhagaaf? Nin gaddeewu. Kophee 4000 moo? Ifiin naan deemti? Ifiin naan deemti moo maali? Jechi Ittiin dawwaladha. Biraandiidha biraandii. Biraandii fi jinniin hin jirtu lafumaan tuqin malee. 1200 qaallichaa hojii. Gatii butaantii asii. Gatii butaantii sana ilaallee. Meeqa silaa taatu? Meeqa si fakkaata? Direedhaan naaf Austraaliyaa. Halimaa tayya takkaaf hin bituu deema. Harma kana gurguddattiif irraa hiituun jeetiin. Halimaan sattaruuf silaa ni qaaleyse malee. Ani qarshii 200 niin qaba walirratti. Mirga keeti magaala like naa godhi bareeda. Akkana qollofe amata tokko qulfii isaan cufin. Wallahi anatuma ishiishe. Mee googiraa fidi jinga hin jirtu googiraan. Gogoraan salbaachi hin dhuftu. Googiraan hin jirtu. Maaliif? Dhalaan faranjiidha googiraan kaayattu googiraa isin fixu. 120. Daawwattoota keenya wanni isin daawwachiisaa jirru magaalaan magaalaa Iidaati. Magaalaa Iidaa kana waan rakishaatii fi waan qaalii jechuudha. Abbaa fedheefuu akka mijatutti magaalaa teenya tana magaalaa Dirree Dhawaa kanatti argama. Kanaaf namoonni hedduun dhufanii magaalaa Dirree Dhawaa kanarraa waa bitatanii. Yeroo Iidaa kana mee akkamiin ilaalta magaalaa? Magaalaa qaaliitiif ta rakishaa hunda keessa yaaneeti. Cufa wal qixxeessinee ilaalla. Magaalaan rakishaa meeqa meeqa faatti ni harkatta kophee? 30, 40. Jiruu moo? Jirummaa nu rakishuuf deemte immoo. Dirree Dhawaa qofa akkana moo biyya biraas? Dirree Dhawaa ganda jaalalaa. Egaa daawwattoota keenya Dirree Dhawaa waan adda godhu rakishaatis ka qaaliitis barbaannaan ni jira. Kophee ati ilaa meeqaa bittee ni beekta? Ilaa 20 biteetiin beeka asumatti. Qarshii 20. Aboota. Qarxam. Kophee nama bituu deemtu ta meeqaa? Kana ol kanni guddaa kana. Kun amma akkanaa kana afaan bitamaan. Meeqa? Yoo dheeree kun 200 dabru. 200 dabru ma kun. 200. Agartanii laala. Kophee Raashiyaa. Kophee Raashiyaa. Jiruu tan akkuma abbaan godhe. Akkuma abbaan godhe ta'a. Akka ifii jiraatan malee akka ollaatti hin jiraatan. Dhugaa. Akka mana kiyyaatti hin jiraadha malee akka ganda ollaatti hin jiraadha. Meeqa jee siif hin bitatan? Meeqa boqol? 100. Awwa kun olaa 100 hojja. Takka fidi ati fidi takka fidi. Boqol takka fidi. Akkana kunoo. Kunoo bikka kophee 100 bitatanii jira. Kophee dhibbaatis ni jirti. Kophee dhibbaatis harkannee jirra. Daasni mataa isaattuu 100 seene inni gatii daasitti hin bitadha kophee bareedduu harkadha. Kottu adeemu. Maasha Allah. Gammaddee? Allah. Diiddee amma? Kiiloo 100 ni de. Kiiloo 100. Daawwattoota keenya kunoo magaalaa Dirree Dhawaa magaalaan Iidaa kana fakkaatti. Bakka rakishaatis bakka qaaliitis dheenee ilaalla. Amma iddoon na duubatti agartattu bakka kopheen rakishaa itti gurguramu jirtu. Ammaan tana bakka uffanni rakishaa itti gurguramuun isin keessa na waliin turaame. Butaantii meeqa taate adeeroo? Butaantii 70 Kophee 100 bite. Kophee 100 hin bite kophee. Butaantiin akkami 70 taate adeeroo? Dubbadhu kaa. Jechi waluma ta'a wal ta'a. Qarshii 10 hin ta'u. Butaantii bar. Waan xiqqishoo bar xiqqishoo. 10 siin ta'u magaala. Mee butaantiin 70 ta'uu kana akkamirraa laala? Nin gadde nin gadde nin gadde. Maaliif gadde? Wanni xiqqishoon tun 70 ta'u kophee 100 bitee. Kophee 100 bitee butaantiin 70 ta'u ni baay'een gadde baay'ee. 500 gatii kordibichaati adeeroo. Meeqa macarashaa asirraa hin bitu deema. Dhugaa dubbadhu akhira. 100 meeqaa 70? 400 fi 70. 100 kannu. Hin aarin magaalaa sin aarsin. Aaran qabdu daftee arrii baafta beeyte. Haya deemaa see. Amartii bee adeeroo kiyya. Meeqa tun? 50 teenyuma tana moo? Kun obboleessi kiyya kun tana naa laale. Magaalaan amartiitis sana fakkaatti inninis kana fakkaata. Si dinqisiifadha hedduu galatoomti. Waan na dinqisiifattu. Si afeera. Hedduu galatoomii yoo qabaate anamma amartii tana waan kanniteef yoo qabaatte akka kanaa ol gootuun beeka. Rabbi jedhe gaafa kanarra guddadhee mana dahabaa banadhe waan biraa isinii godha inshaallah. Hedduu galatoomii. Ani immoo badhaasa kee yoon sii kanne hoo. 50ttiin gurguree jetteemi 100n sii kanne. Atis amartii kan ta'e anis kana sii kanne galatoomii. Egaa mee bakki nu duubatti agartan kun amma Dirreedawaa iddoo Salbaajtaraa jedhamuun beekama. Salbaajtaraa kana seennee huccuun Taayiwaan meeqa kaasii meeqa tamii irra orjinaala laal. Tanaaf ita Taayiwaan tamii irra orjinaala ture. Huccuun tanaa orjinaala. Akkamitti? Sansaamin isaa bara tatanan geenya tana 4 5 jedhan. Huccuun as jirti huccuun bareedina. Bareedduun. Asitti 150 shaadha magaalaan. 150 jalaa gubbammoo? Jalaa gubbaa osoo hin ta'in 300 jalaa gubbaan bareechite. Qofa oomisha bitamu? Walumaan. Hayyee. Gamas takkittiin qarshii 1000 ja'a. Qofa immoo shabisni? Walumaanuu kophees dhifeeti miika wallahi yee kopheetti dhifee gurgura. Hayyee Taayiwaanii butaantiin meeqa? Taayiwaanii butaantii 300 fa'a. Allahumma salli. Ati meeqa bittee uffatta asii? Butaantii 50 gad bitadheen beeku niin haaraa'u. Hawwata. Waa irraa xiqqooti bara butaantii jechuun. Ati ni uffattaa sila? Duratti niin kaadha amma niin dhiise. Maaliif? Akkanumatti hin fedhe ni qaalooyte. Kanaafuu deemnee mee magaalaa hunda kan waliin ilaallu ta'an nu waliin tura. Nu magaalaan teenya tana fakkaatti. Awwa kun meeqa bakkee kiyya? Matoo. Shamizni 200. Awwa 100 godhin kaa mee tatti gurgurtu. Wallahi jettaa ta'e guduunfatte. 5 kannu. 50. Haa 50 kannu. Shamizni hedduu bareedaadha. Mee ani uffadhee ilaalu. Uffadhu haa hedduu mee fillaale. Na qaba garuu. Mee fillaale fillaale. Taphate. 600. Ijoollee na fakkeesse garuu. Bareeda bareeda kan ispoortiiti. 5 si kanninu? 50. Ija guduunfannee 5. 200 nuu kanni? 200. 200. Magaalaa. Abootuun meeqa hee? 350 mitiiti 2 kannu? Ta waraana Faransaay fakkaattii nama sodaachifti. 150 ija guduunfadhee. 350. Gatii dibichaa moo? Magaalaa haran qabdu. Magaalaa. Kunoo salbaaciin akkana waan babbareedaa qabdi. Kofoon akkanaatu ni argamti Taayiwaanitti. Taayiwaan keessa kofoon akkanaan jirtu bara. Sii du'a malee isiin dhumtu nagartu. Laa. Walla. Hayi kuftu waree qoreen si warantu. Aboota. Qarxam. Taayiwaan yoo dhayite immoo gatteessu xaatti. Gatiin isaa 400 500 ja'a. Waan gandi keenya guutuun warri keenya guutuun kaayatu. Kaayatu. Kaayatu inni 500 ja'a. Kumaaf wayi waachi. Kuma faa wayi. Kumaaf. Huccuun as ilaalu huccuun ni qaaleesse malee. Tonoo meeqa? Tokkuma gatiin. Meequma ittaati hoo? Warra waa eeguuf fakkaatti meeqa? Irraa gadi hin buutu? ማን ፈለገው? Turee galaa fuudhe. Harmaa gaafadhu. Jaartiif hin bittu? Kana dubbi. Meeshaan tokko. Aboo kun meeqa hee mucaa? Kufa kaas kun meeqa kufa kaas? Jaartiif hin galcha. Sa'edaan kanaan na sossobdi halkan. Guyyuu dubrumaan jaadee dhaabbate. Edaan kanatti qabdee. Kufa kaas jedhanii. Kufa kaas jedhanii jaza kafal. Edaan kana gubba shaagoteeti guyyuu dubra na fakkaatti kushaabii na jeefti. Meeqa jettee adeero? 200. Tuutu meeshaan moo? Hayi hayi. Lakki gatii asii nu himi jee. Gasii taayoo taasii nu himi kaa. Dhiisi isiin haa bitattu kana. Kanan beeku na sodaachisaa wayi. Yoon galchees dadhabbumaa dhiisi narraa kana. Akkam? Yoon kana galcheefis dubra na fakkaatti dadhabbuma xiyyaa narraa dhiisi. Isummaa naa laallattu halkan. Hin dhaqqabu butaantii bituuf. Butaantii bituu hin dhaqqabu. Butaantii isiin laallataa hoo. Jee jeetiin jaartii butaantii bitaa. Isiin na fuudhe moo anaa isii fuudhe? Jettee jettee butaantii jaartii bitette. Isiin ni kaana godhateen se'a. Dhaabi ga'e kana. Dubbiin butaatti hin taane. Hin dhaqqabu kaa butaantiin jaartii bita. Yoo bittee maal? Hin dhaqqabu kaawwa. Qabeenya keeti. Isiin na fuudhe moo anaa fuudhe isii? Deemaa see jaayyuu yaanis. Haaya. Ayitire. Nama baasaati yaadate. Dhagee. Mee kunoo. Awa kun meeqa? Yoo deebi'uu baattan. Awa gad deebiga ilma haati dubra. Aboo. Gad deebiga gowwaa haadhaaf ibbaa caqasu. Deemigaa. Deem. Deemgaa kopheechuma kaayi deem as manaa kaayi. Alaabaa abbaa dhaggeeffata. Ee halkan. Awa qabaasaati. Maal hiraanni gulamaa jee abbaa fi haadha caqeeffate. Kun kaabbeetii dira beettee kabalatti gad dhiifte haati. Ilmoo akkanaa rabbi isin hin godhini. Ajaa'iba qaba kun. Nama baasaati hojii. Awa kun meeqa kun? 50. Kan dhiiraati moo kan dhalaati yoo rabbi jedhe? Maal itti godhuuf gaafatte kana jala? Halimaa tayya takkaaf hin bituu deema. Harma kana gurguddattiif raayiituun jeetiin. Halimaan sattaruuf silaa. Ni qaaleyse malee. Aboo nama qoflaaf bitte. Ni qaaleyse malee. Silaa bareeda halimaa. Harma gurguddatti. Haa kottaa nuyi asaan madireedhaa dheene. Mee ansoolaa nam lama fuudhu fidi. Haa nam lama fuudhu fidi fufurdaa. Siif ijaarti? Naaf ijaarti. Akka qilleensi nun seene fidi ansoolaa guddaa. Kopha bulaansa. Usmaan ansoolaa nam lamaa fidi. Ijoollee dheefa deemaa. Awwa kun nam lama ni fuudha. Kana bar manni firaasha irra uffisanii. Amma jaartii gamaa gamanaan kaaniin nam sadii irra fanis. Halamaatiin fedhe jaartii tiyya sanii gabbattuu guddoodha. Halamaa fidi halamaa. Kalamaa akka sadiitti jira ka jaartii lama. Ati ilmoo if gidduu irra uffiftu? Maaltu naan ga'e ilmoo? Ilmoon maal gootichirra? Ilmoon mana kophaa buluu qabdi. Awwata. Ilmoon maal gootichi? Yoo bareede. Abbaa hiraanni gulamaa kami maalii siin jette ijoolleen? Awwata. Ijoollee fageessitee ulaatti cufta. Gana kofla. Kofoo kofoo. Dhagee. Bakka butaanti itti gurguran geessa. Laala amma kuni shamiza. Haaya. Meeqa Wanni sila? gaa as keessa hin jirre yoo jiraate maal qofa? Maal qofa as keessa hin jirre? Wanni cufti ni jirti. Maaltu hin jirre jedha? Butaantiin ni jirti. Qamisni ni jira. Googiraa qofaatu hin jirre as. Gogiraan hin jirtu? Googiraan as hin jirtu. Gogiraan hin jirtu? Mee googiraa fidi jinga hin jirtu googiraan. Gogiraan salbaachi hin jirtu? Googiraan hin jirtu. Maaliif? Dhalaan faranjiidha googiraan kaayattu googiraa isin fixu. Lafti isaanii bareedu qabbana. Lafa tanaatu googiraa fixa oowwarraa. Aboota. Oowwi lama gizee wal godhe haa. Shoortii baanan san wal godha. Si galee? Awurooppaa dachiin qabbana. Meeshaan tun waan Awurooppaa dhuftu gogiraan dhabame. Googiraan hin jirtu. Maarree wanni harmaan qaban sun inni jette harmaan harkas ol hirkisan. Harmaan qaban maal jetteen kufa kaasi? Kufa kaas jeniiti. Harma kufe kana ol kaasa. Jaan jeenaa kufa kaasi. Kufa kaas jeniiti kana ol kaasa. Harma qabaadha. Sila akkasi. Kufa kaas inni. Aboota. Kan kufinittis numa kaayanii? Numa kaayan garuu inni kafana harmaati. Harmi guyyuu numa awwaalama inni. Ayyee amma shamiza kana gaafadha. Kun meeqa kun meeqa? Deemaa deemaa deemaa. Meeqa kun? Hemi kaa. Dhibbarraa maraatte likki gajii hin jenne. Jiiqa. 30 kannu? Magaala. Haaraan qabdu ganda keenya 30. Ayyee. Haa bikka biraa dayinaba ammaas. Ati kun kanuma baasaati. Ajaa'iba malee. Maaliif kabaasaa taate immoo? Itti gaafatamaa dhimma mudhii gadiin naan jenna. Ati moo? Mudhii gadi maal itti goota? Mudhii gadi doktoraan. Ni bulchita? Bulchuu bira kuteetiin numaa qaraasisaa. Wallahi. Hayi qarxam. Dawaan mudhii gadii maali sila? Dawaan mudhii gadii Jamaali. Jamaali. Maqaan keetu Jamaali? Maqaan kiyya Jamaali, maqaan kiyya Usmaani. Ni jijjiiratte? Jijjiire. Haya. Oo kopheen. Kun nama baasaati nama amata dheeraa marxoo ofirraa hin baafne. Marxoo eegee eegalte hangam takka? Marxoo eegaan eegale amata 37 iida tanatti. Marxoo moo? Marxuma. Maal sii gooti? Marxoo waa hundaafuu bareeddu. Qaamaa simmiitu. Bikka mana dhabdetti mana sii taati. Garaa si dhoosan garaan siidhan. Marxoon mana ajaa'ibaati nama beekutti. Hafanallee. Hafanallee duutallee. Marxoo ka beeku. Abbaatti laffee sanii beeka waa'ee Kofoon marxoo. kaayettu jiran kofoo maaliif hin feene? Kofoon fedhon. Maaliif? Kofoon hiraar qabdi hiraar. Gaafaan kofoo kaayedhe maallee ilmaan nan seenu. Akkamitti? Hin beeku an akkanatti isii. Jechi butaanti sin kaayettu jiran. Maaltu naan gee butaanti? Maaliif? Abbaa Jechi meeshaa jeefti. Abbaa ni miidha narraa miidha kaa'ee. Abboota Gizeen deemus akkana jee adeemanti. Raa godhu. Rahaadha malee isa miidha marxoo wanta kofa butaantii baantani. Kai kun zuwa 23 ta'uu noo. 28dha. Abboota. Ayee ture yoo deemnee magaalaa laaluun jirra. Magaalaa laaluun keenya itti fufa. Ni haasa'e karaa Taayiwaan. Magaalaa Iidaan. Haadha maammat ansoolaan qabdu? Ansoola kanam lamaa ta'u. Akkasii ni waxxaraniin isa. Haaya. Haaya. Yaa waxxaru deemsi jira. Aamin aamin. Haadha maamma kun meeqa ora biyye? Meeqa ee? 300 gadii dibichaati kaa. Buu irraa gad. Ee ni beeka inni. Bareeda kan jaakeetu orjinaala laal. Meeqa? Halafa baddaati. Meeqa? Halafa baddaati. Aboo meeqa jaartii xiyyaaf? 150 birje meeqa oo? 150. 150. Jaartitti harma gurguddatti kun hin ta'u fuqa. Haala dhaabbatuufiin kana fuudhee deemaa bar. Haala dhaabbatu. Garaacha fakkaata. Hodha waan akka garaachaa tana feeti maal isa? Maal? Ani hin beeku wallee ni shoshokkifachiisa. Waan akka garaachaa tana malee hin feetu. Awwata. Foon irraas garaacha malee hin nyaatan jirri. Haaya magaala. Garaachi gara yaasa kaa ganda. Ani hin beeku garaacha malee hin feetu dhalaan foonis. Dubri ni guute silaa. Bishingaa qaalee malee. Akkam irraa ilaalte amma magaalaa? Magaalaan ani naaf Ameerikaa baanan sani asin. Awwata. Hashawwaan cirrachi. Dirree dhawaan siif maal? Dirree dhawaan naaf Austraaliyaa. Abboota. Wanni rakishaas qaalis guutuu qabdi. Qaalis rakishaas jayinaas luyinaas ni qabdi dirree dhawaan. Jimaanis bakka qaalii bakka rakishaa qabaas. Akkuma huccuuti. Bakka rakishaa bakka maarree qaba inninis. Amma kun kaa abbaan biraa baadimmee deeme. Meeqa jennaan? Agaa hin godhamne. Kajalan akaafin jaama kana. Kajala akaafame qaalii. Dubbadhaa kaa. Meeqa? 200. 200 baasta. 50 baaftanii? Magaalaa haaraan qabdu. Magaalaa dirree dhawaa tana namni guyya tokko dhufee achumaan itti hafuus guutuudha. Guutuu. Jimuma wanni hundi rakishaa fi qaalii waan jiru kanaatu lafa qaba. Lafa qabee ol deebuu dhorka. Kiraan manaa dirree dhawaa keessa kan irraa gadii qarshii meeqa qabe? Kiraan manaa amma harraa gadii qarshii 1000 harraa gadii. Irraa qaalii hoo? Harraa qaalii 4000. 4000. Gibbii guutuu yoon fedhe hoo? Gibbii guutuu yoo feete 10 inni galta. 10,000? Akkana. Gibbii bareeddu. Akkana fakkaatti. Dinnicha gaafadha. Ummi isaanaa meeqa? 100 ta'u? Guutuun 250? Dinnicha rakishaa lakki. Maasha Allah. Maasha Allah. Jamaaloo meeqa kopheen? Hii? Gatii dibichaa moo? 500,000. 500,000. Maali rimoonii nyaatti? Obbolii kopheen meeqa? Meeqa? Awana dubbisi qabbileessa qayya. Kumaa fi 500 jedhe. Rimoonii meeqa nyaatti? Jiibii meeqa? Waayifii qabdi. Hayi. Waayifii qabdi jee. Magaalaan adda barsanaas didee gurbaa. Kofo fuuna koo. Quxurii namaa kannanii? Meeqa silaa? Gatii? 800. 700 fi gatii gommaa moo? Gommaa 700 jira. Ni jira karaa biyya teenyaa. Hii? Afaan teenyaadha. Meeqa jee? Meeqa jette macarashaa isaa? Maayyii isaa meeqa jette? 7. 150 ta'u obs 150. Biyya teenya 150 tun. Waayifaas ni qabdiimi? Rimooris ni nyaatti. YouTube asuma laalla jechuudha. Meeqa? Shii? Hoo meeqa afaan keenya yoo gargaaree? 800. Hoo gatii dibichaati. Turee qastee biree. Nan tuqa nan qasteen. Nan danda'e marxoon gubbaa qaba. Hayi. Marxoon tun meeqa? Marxoon 500 seente. 500. 500. Gatiin sii wal dhabdi tanaafi. Taniin an kaayadha. Teetta meeqaati? Tiyya 70. Tee 70? Marxoo wal dhabdi. Garaagarummaa isaa akkamiin ilaalta? Asiin saaminsa achiin rifaatu. Tooshinii mitu? Rimooriin ni nyaatti? Rimooriin ni nyaatti isin? Kaameera qabdi. Waayifaas ni qabdi. Awwa ajaa'iba qabdi namaa. Meeqa siyye? 500 jee gatii dibichaa. Ati dibicha gaafa 500,000 biyyaa baateensa. Gaafa qarshii kumaatiin biyyaa bee. Hayi. Dibicha akkanaati jira. Dibicha 500,000 jira gatii dibichaati. Maashaa Allah maashaa Allah. Ta duriin siimu jiraar. Amma meeqa seen? Dibichi moo? Dibichi 90,000 jira. Haaya. 90,000 100,000. 250 achi meeqa nun jedhan? Achi meeqa nan jedhan? Achi boonu kijibeer gurbaan gatii sirrii maan gaafatin ati? Gatii sirrii. 250. Akkuma harmaa dhadhaabbataata. Maashaa Allah. Jaartiin qabdu. Mirqaana tolcha ha'ii lammadaa. Kishii fi lammadaa bareecha harme. Maal sii godhu? Meeqa haa ta'u nin bita. Maal itti godhuu deema? Waanuma itti godhu. Aboo urutti hin fannisaa meeqa akkaattuu nan seen. Awooni geeqa. Awooni geeqa dura. Ashaangullitti harma qabatte. Amma ittiin beeka dhaluma na fakkaate. Darasaan ture. Ashaangullitti isa? Abbaa maama tun meeqa yoo rabbi jee? Adeero adeero. Hin baasanii? 700 jee. Deemaa sawa gaa deemaa. Maashaa Allah. Hajjii sawaaba hin qabne. Deemaa sawa haadha maama nagaya. Magaalaa Iidaa. Maashaa Allah maashaa Allah. Deemaa deemaa. Way oowwa. Deemaa sawa. Amma magaalaa dhalaa laaluu deemna. Magaalaa dhalaa akkam fakkaatti ture? Magaalaa jaalalaa bareedina. Meeqaan na gufate boo? Amma moo? Hii. Maaliif? Kiiloo meeqaan idee olii gufanne? Dachiin idaa. Dhala gufachuuf ni gabbatta? Kiiloo lama ni daani kun agartu. Aboota. Maashaa Allah. Dhagee ashaangullitti maa harma qabatta? Ashaangulittiin seeyan. Sossoonaan dhalumaan see. Aboota. Qarxam. Dhalaa dila guutte tana bira ashaangullitti harma qabatta? Walirraa aynata qabdi dhalaan. Ta isteeppii beeytuu jira. Tan ma'uustee raftuu jira. Ta saggaara beeytuu jira. Akkasii isteeppiin si hedduu. Munu amma magaalaa dhalaa laallee gabbaane. Baane amma. Amma magaalaa salbaachiitii fi Magaalaa Taayiwaan. Magaalaa taan laallee. Laallee jirra. Akkam irraa laalta? Magaalaa salbaachii sanii naa tolee waan. Hawwata. Wallaahi tun saaminsa malee. Ta salbaachii sanii naa ta'e taniin kophee 100 bite. Namni keenya immoo karaa lamaanitti akka adda beeku. Adda beeku saniifin garaagarummaa godheef. Kunoo gaa seennee laallee gabbaanee jirra. Magaalaan tun walirra magaalaadha. Iddoon nuti ammaan tana hangareefu isin daawwachiisaa jirru magaalaa Dirree Dhawaa iddoo Ashawwaa jedhamuudhaan beekamtu. Namni akkuma agartan magaalaa Iidaa kana jechuudha. Baay'inaan iddoo kana dhufeeti kan fayyadamu. Dubraa dardaraan ijoollee maali maali hundi isaaniitu Ashawwaa tana dhufaniiti jechuudha. Magaalaa Dirree Dhawaa Ashawwaa tana dhufaniiti kan bitatanii. Kanaafuu daawwattoota keenya har'a sagantaa Iidaatiin wal qabate haala magaalaatii fi dharraagaa warri biyya biraa jirtan magaalaa tana laaluuf keessattuu magaalaa yeroo Iidaa kana laaluuf qabdan kana isin daawwachiisaati kan jirru dharraa kana isin baasuuf jechuudha. Kanaafuu amma itti aansuudhaan karaa Taayiwaan guddaatti deemna. Aboo maraata karaa Taayiwaan guddaatti deemna. Taayiwaan guddaa keessaas kan isin daawwachiisnu ta'a. Ture intalan maa maramte? Nabbareeddeetumaan itti marameen. Garreema magaalaa Iidaa ta yeroo tanaa tana akka beellaa. Magaalaan Iidaa bareedduudha uumaan jettu. Nashaaxee hedduu takka bareeddi. Maashaallah akkanumatti itti haafuftuun jaa. Huccuu Iidaa bitatteet? Huccuu Iidaa bitadheetiin jire. Uumaan jettu ati gaa qaaloytus. Uumaan jettu dilasuma garuu huccuun isii bareedduudha. Xiqqoon ni qaaloyte malee. Gurdii fi shamiza bitatte moo? Gurdii fi shamizaan lakkii abaayaan bitadhe. Abaayaan tokko meeqa jira mi'a yeroo ammaa? Abaayaan takka wallaahi akkaan bareedu ilaa hanga 5,000, 5,500 deema hanga 6,000. Bakka irra guddinsi hanga 5,000ti. Abaayaan kun salbaacii keessa hin jiru? Abaayaan kun salbaacii keessa hin beekne dhugaa rabbi ilaallee jiraachuu baatus. Salbaacii keessa wanni hin jirre hin jiru gaa. Silaa salbaacii keessa laalte meeqan ni harkattame? Salbaacii keessa moo? Hin beekne tasanii ilaalle ittiin gimminne. Jechi silaa meeqan ni argatta? Gimmititti akkanti gammatutti moo? Hin beekne wallaahi hanga 2000 ni ta'a. Salbaaqii keessaa? Ee. Sadii Salbaaqii gadi isaa. keessaan akkana fakkaatutti qarshii 70 80. Akkas ni ta'a. Aan ta'u dogongorte kana. Akkas hin ta'u sanii oli malee Muhammad hundaa waan muslima ta'e hunda baga ittiin isin gahe baga ittiin nu gahe gartee warra barrii warra bara amata nyaatu malee warra amanni nyaatu nun godhin hin jaanamu umrii dheertuu barhaa qabdu wajjin ka warra ala keessaatis ka biyya jirus hundaa'u baga ittiin isin gaheen jechuu fedha kan na faamilee kiyyaa fi warraan jaaladhu hundaa'u. Magaalaa guddoo dhufne kaa ture. Taayiwaan baanan kana amma. Taayiwaan kana meeqa siin jedhu? 2200. 2200. 2000 jedhu. 8000. Ifiin naan deemti. Gommaa qabdiisa. Magaalaa haran qabdaa. 2200. Magaalaa xiqqoodha. Magaalaa gaara. Dura salbaachirra eegallee akkasumatti tasanitti dura eegallee amma tasanirra guddootti jirra. Magaalaa sanirra guddoo sanatti gaa. Dura magaalaa rakishaa ta'ee kopheen meeqa turte nagaa? Kopheen? Kopheen 100 turte. 100 gaafannee Taayiwaan gizeen seenu. 2500. Fayyaa. Eid Mubarak. 2500 jan. Gatiin garaagarummaa garte? Achi gaditti 100 bitan. 100 bitte. Asitti 2500 garaagarummaa. Natti himi gaa meeqa? 500. 500. Isummaa naa bitattu narraa dhiisi qaalii 500. Harmaa heddummaate boo harmi qaalee. Gizee tuttuqan lallaafaa bareeda garuu ni qaalee. Dubbi bareeda gabartichi dambeela. Fayyaa mana kanaati. Sedoo kafra. Eenyu hin ciibsinan. Akka jeetilii akkanatti wal hin qollofin. Nan beekneen si haa. Sin ciibsini. Sin ciibsin naan jaa. Akkana qollofe amata tokko qulfii isaan cufin. Wallahi anatuma ishiishe. Nan beekne hoo. Martoo kaayannaan akkam na seete. Akkana qollofee qulfii hin bachiisin. Qartam. Akkana dheetiin qulfii isaa bachiisa tajiruu isaa dhabamsiisa maal taate? Sin dhayini 100 ta'uu hoo? Hin aarin magaalaa as garan galee. 2000. 2000 jaaba 2000 2000 mi? Tasanarra qaalii gaafadhu. Hai. 150. 150 ta'u? Hin ta'u ka magaalaa. Magaalaa maaltu yaarsa hin ta'u? Gatii qaasii. Nagayetti. Tana meeqatti hin bite tana? Qarshii 100. Honnoofi. Yoo didde siin qollofa. Wallahi tana 100tti bite shawarra wallahi. Hunoo tana 100tti fuudhe. Qarxam. Arabiin darbaamu. Kophee meeqa jedhan dhageessanii 150. Kophee 900. Mee kophee sana. Meeqa tun? 1200 qaallichaa hojii? Kofla kanna si maal kofaltaami? Ani barfani ati goote jiruu ta baadiyyaa tokkoo qabdaa. Jiruu baadiyyaatiin qaba ganda Qaallichaa wajjin shamizaa hosiin hin jenne. Magaala. 2000 gatii dibichaa. Irraa gabbu'i. Ati bu'i gad. Ati bu'i gad. Kofiyyaa wajjin sana. Akkana walumaanuu. Meeqa? Magaala. 2300. Gatii godhe. Ani qarshii 200 qaba walirratti. Mirga keeti magaala laayik naa godhi bareedaati. Kun ijoollee magaalaati nu dabarse. Hin aarre laal kun. Haadha Mahammadiif meeqa? Aishatum? Haadha Mahammadiif. Magaala. Karaa haadha Mahammadiif bittaati. Bakka Aishatum geesse. Amma gaaniin aara namaan dhaawanarraa baase adeeroo. Obsutti hin jira. Namaan si dhawaa taa'e kasaaraa sin. Amiiroo. Namaan si dhawaa hiika. Wallaahi daawwattoota keenya namnummaan na kofalchiisu gurbaa kana magaalaa sana. Amma namaan si dhawaa ofirraa baase maaliif jettee jii harka kiyyaan beeka. Ofirraa baase amma naa godhe. Dhagee qawwee bite. Qawwee ijoolleen bittu. Wallaahi koflaan nu fixe tureen. Haaya. Akkam ilaalte magaalaa? Kopheen hashawwat 100 taatee asitti 900 100 maali? 2000. 2000. Qoy bakka takkaan si geesse. Rimoorii nyaatti? Kaameera nyaattiiti. Dhagee kopheen si qaaloo akkam ilaalte? Hashawwa 100 bitee asi 900 maali? Khofoonoo khofoon. Khofoon daran achi 150 asi 500. Maal 200,000 siin jedhu. 200,000. Hooya mana kana gaafadhu qofa. Hawana dhiise kamni gaafadhu. Gaafadhu naas hin jee. As garagali yuyya. Meeqa kun? Akkanaan jaanii. Walirratti andi lay. Haa andi lay. Andi lay no? Eh? Walirratti meeqa siin jee? Aboo qarshii 200 kafalan. Oy bakka kana salbaachiseete moo maali? 200 kayyattu. Huccuun bareedduun salbaajii jirtu kun saaminsa malee. Kophee 100 bitee asitti 900. San namni si dura uffate egaa. Awwa deeroo nama harka sodaatumi. Keenya afaan keenya asitti malee keessa. Ture koo. Huccuun asii kasaaraan annaqin gaa'u. Nam tokko si dura. Manni marxoo jeenna tuffata irraa hin bareecha kasaaraa si naqa. Dhagee ture. Huccuun asii ta namni tokko si dura uffatin. Tanaaf qaaloo itti. Haaya faranjiinoo takaayatte tachisun. Tachii takaayatamte. Kaayataniiti as ergan. 4000. Rimoorii nyaata. Ture orjinaala. Waa qabamoo rimoorii nyaata. Magaala haran qabdu. Waa'ee maa qabdi rimoorii nyaatti yaa. Hawana dabarsee. Namatti hin Mee kopheen kophee 4000 tana harkuu keetitti maal si dhagaaf? Nin gaddeewu. Kophee 4000 Ifiin naan deemti? Ifiin naan deemti moo maali? Jechi ittiin dawwaladha. Biraandiidha biraandii. Biraandii fi jinniin hin jirtu lafumaan tuqin malee kopheen ifiin siin hin deemtu 4000 5,000 maali? Hayi. 5,000 sana amma 10 uffatta. Haaya. Hashawwaa amma meeqa bitadhee qarshii 100 bitadhee uffadha. Ta dhibbaa sana hangam Tun saaminsa. Saaminsa jiran. Hayyee kofoo qarshii 3000 akkamiin ilaalta? Hin bitadhu ta 150 hashawwaa bitadha. Gatii butaantii asii. Laal gatii butaantii sana ilaalu meeqa silaa taatu? Meeqa si fakkaati? Achi gadi 50 nuun jedhan asii meeqa? Asii qarshii 170 jijjiiran akkam taana mi'a? Qiyaamaan dhufte butaantii 170. Hin binnu. Mi'a isheen meeqa siin jedhan hashawatti? Qarshii 25 naan jedhan achitti. Asin meeqa? Asitti qarshii 170. 170. Tut mi'a isheen? Kofa kaas. Kofa kaas jeniin. Tut mi'a isheen afaan jaraati. Kofa kaas. Aha. Jige kaasi moo kofa kaasi? Jiga baa kaasi Ay jiga kaasi immoo ta'a. Awwa Amiiroo. Amiiroo direedhaan dhaga dadhabeeti. Ay keessa jirrees. Nagayetti. Hooga hoo. Taayiwaan jirra mana dhiisaa. Goola bimee amma. Daawwattoota keenya sagantaa hanga ammaa daawwattan jee goola. Dhiisi goola beetummaan. Diree hoo. Ayyee. Ture. Haa egaa daawwattoota keenya kabajamoo sagantaan qophii Iida Arafaa bara 2022 kana fakkaata. Sagantaa kanarratti egaa waan hedduu akka hubattan abdii qabna. Waan hedduu akka hubattan abdii qabna. Jiruun tuni bakka itti qaalii bakka itti rakashaa qabdi. Magaalaa Dirree Dhawaa wanni adda godhu yoo jiraate waan akkanaa kana fa'aadha kunoo. Akkuma hangareefu isin agarsiifne kofoon ta qarshii 350 jira. Akkasumatti ilaa 100 deemtus ni jirti. Salbaaj taraa keessaa kofoo orjinaala jechuudha. Garuu sagan haandii tan taate tan namni si dura uffate jechuudha. Akkasumatti achi deemneeti Taayiwaan xiqqaa jedhanii sanis isin daawwachiisneetu turre. Taayiwaan xiqqaa kanas magaalaan dhiiraa maal fakkaatti magaalaan dubartii hoo maal fakkaatti kan jedhu isin garsiisnee turre. Akkasumattis itti aansuudhaan Taayiwaan dhufneeti Taayiwaan keessa isin daawwachiisaati kan turre egaa. Taayiwaan magaalaa Taayiwaan tana akkamiin ilaaltani? Namni arraan tana naa waliin ture kun nama ajaa'ibaati, nama koomeediyaanii goofata isaa akkuma agartanii jechuudha. Hedduu itti bohaartan jeetiin abdadha. Hamma sagantaa itti aantu walitti dhufnutti nagayaan naa tura.